Dhugaa rabbii an jaarsa kiyya kophaa tiyyaan fadaa. Dhugaa rabbii dhugaa rabbii an jaarsa kiyya kophaa tiyyaan fadaa. Dhugaa rabbii Dhugaa rabbii warri jaarsa namaa jala deddeeman kabajaa godha. Rafuu maala rafa humna ciibsa yaadni qofa annabii ofii jiraata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya jira jirtu isiniin jecha baga jiraattanii. Alhamdulillah anillee numaan jira. Dhugaa rabbii gaa hedduu akkaan isinirraa badee jira. Maaliif faddee naan jettanii dhugaa rabbii isinillee wooma agartan suni wooma waliin agarre suni dhugaa rabbii anillee waan takka irraa guban qabu agarre suni anti yaafuu YouTube maratti hin arge malee hin agarreen illee hin dhageenye. Akkasiitiin isiniin jaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya har'a maaliif dhuftee warreen jettan akkuma agartanitti dhugaa rabbii eegaa YouTube irratti argellee deebi'ee irra dawwaleetiin ture telefoona na jalaa hin kaasu innilleeni. Eessa baddee Yaasmin eessatti qaqqaaloyte warri keessaanillee na dubbisaa jirtan hedduu jira. Dhugaa rabbii galatoomaa hedduu takkanaaf jiraadhaan isiniin jaa maaliif jennaan dhugaa rabbii an xiyyaafillee mana hin jiru an bakka dalagaatiin jira. Dhugaa rabbii inni akkas jeellee na biraa hin kunne akka itti kuteettillee inni xaaqaa yaman yaanii duraan ni qabaa barri irraa deemee jijjiirrachuu kutee dhugaa rabbii akka ittiin je'ee na biraa kutee fi akka ittiin inni maanta na dalagu jiruu fi akka ittiin telefoona jalaa kaasuu didee tunuunti dhugaa rabbii naa hin galle akkuma isin dhibde sanin na dhibdee yuutubarraa an telefoona keessaa irra dawwalee ture na jalaa hin kaasu abadan na jalaa hin kaasu raqama meeqaniin illee irra dawwalee ture na jalaa illee hin kaasu. Dhugaa rabbii hin beeku tara takka telefoonni isaa cufa jaa tara takka ni dalagee tara takka hin kaasu dhugaa rabbii hin beeku irraa quban qabu. Akkasii isiniin jaa dhugaa rabbii dubbii tana amma durallee naan tuqee jira maaliif jennaan dhugaa rabbi akkuma hanjumaa keessattuu gizeenii fi hojii taphannu gizee hojii tatteenyuu bas yaanii akka hanjamaa keessatti naan ni jaa maaliif jennaan akkuma hanjamaa jee san dhugaa godhatee maaliif jennaan an dhugaa rabbii bakka sanitti isa hin eegne ture. Inni akkuma hanjamaa sanitti dhugaa godhatee harmallaatoo waan garaa qabdu maarree taate jaanii dhugaa rabbii hooma hanjamaa jee san dhugaa godhatee mataa kiyyaa irraa quba hin qabu akkuma isin agartan sanitti anis yuutuuba irratti erge akkasiitiin isin jaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa wallahi hedduu tokko naa galatoomaadha warri keessaan Yaasmina isa baddee viidiyoo nu dalaguu dhiiftee maali qaalooyitee siyaannee warri jettan naa galatoomaa isiniin jaa. Akkasumattuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa har'a dhufe. Dhugaa rabbii har'a teessirra na fidelleen kunoo waan akkanaa tanaa viidiyoo tana dhugaa rabbii isin gaddisiifti moo isin gammachiifti arguma laaltan agartanii dhugaa rabbii dibataa dibataa tura keessa Ide dibadhe tokko illee isin irraan toltu maa dibattaa ati dibata akkasii irraan toltu akkanumatti isinii dhufu yeroo yaadhaa nama boqqottu tana. Okay daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya akkanumatti isinii dhufaa dhugaa rabbii an guyyaa san natti toleeti miti natti tolee hin dibanne nama dirqi natti dibee dhugaa natti hin tolu hin dibanne akka mataa kiyyaatiif natti hin tolu. Akkasiitiin isinin jaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa dhugaa rabbii kiyyaan sanillee agartanii jirtan duraanillee viidiyoon hojii dalaydee turte viidiyoo abdataa irratti piraankii goone takka agartanii jirtan keessatti dhugaa rabbii mana kiyya ni dhuftii hojii haasofnaa hojii taphannaa hojii kofallaa dhugaa rabbii mana kiyya dhufteetiini maaliif jennaan kun akkasuma irratti dalaydee asii kaatee ichi wal mareetanii ichi waliin dhaqanii. Akkasii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya dhugaa rabbii hedduu waa'ee isaanii kana irraa illee quban qabu dhugaa rabbii hedduu na aarsite maaliif jennaan dhugaa rabbii naa fi nabila akkuma ol beektan sun dhugaa rabbii hedduu takka na jaalataanii jaaladha. Dhugaa rabbii gaa maaliin isin daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya dhugaa hedduu takka na aarsee maaliif jennaan ilma namaa kana hin amanu wallaahi. Akkasitti daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa waan akkanaati. Intalti sana asuma na wajji nyaachaa na wajji dhugaa dhugaa rabbi mana kiyya kana turte mana kiyya kana nyaachaa dhugaa wajji turre dhugaa mana kiyya kanallee ni bubbultii ni tatteessii maaliif jennaan dhugaa niin amana. Akkasitti waan akkasii irraa hin eegne dhugaa rabbi intalti sana wallaahi hedduu takka na aarsitee maaliif jennaan daawwattoota kiyya koomantii teessinillee argaatiin jira niin argaa galatoomaa isin jaa maaliif jennaan dhugaa rabbii ilma namaa kana hin amananii maaliif jennaan an amaneetumaaniin isaan lachuutu maan amanee irraa quban qabu. Kunoo akkaan harkutti wal fuudhu yaa namni reesh yaani okkoo kositti haasuman dhugaa rabbii hedduu takkaan aaree. Akkasiitii intalati immoo dhugaa rabbii hedduu takka na aarsitee jirtaa dhugaa heerumteellee jalallee hin teessu maaliif jennaan nama tokko harka harkaafan jirtu wajji nyaachaa turre maaliif jennaan osoo wajji nyaattu nama tokko osoo wajji nyaattu deebitee waan biraa irra yaaduun dhugaa rabbii rabbiillee hin jaalatu waan akkanaatiin. Tekkisiitiin isin jala daawwattootaaf kabajamtoota kiyyaa fiiduu. Dhugaa yuutuubiin na birallee ni jira. Kan isaa ka bultumtiif kajoo na birallee ni jira. Maaliif jennaan fiidiyoo tanallee sanumarratti hin galakkisuu deema na bira ni jira yuutuubni isaa. Fiidiyoo tanallee tanumarra isumarratti hin galakkisuu deema. Tekkinaatiin isin jala daawwattootaaf kabajamtoota kiyyaa fiidiyoo tana sheer garbi intalti san jaarsa namaa intalti jaarsa namaa malee ni dhabde moo qoy maali? Maali dhugaa rabbi na aarsite haala wallaahi. Maaliif jennaan dhugaa wajji nyaachuu turree kamitti deebitee na kaa intiitu na aarse wallaahi irra guddaa. Maaliif jennaan nama tokko osuma wajji nyaachuu jirtu hoggus kaayine ma akkam taataree dhugaa ni naare haalaan. Takkasiitii isin jaa daawwattootaaf kabajamtoota kiyyaa dhugaa intalti sana hedduun aarsitee dhugaa sheer godhaa biraan naagaadha yoo isin harku baattellee sheer godhaa biraan naagaadha. Jaarsa namaa malee ni dhabdee na aarsite wallaahi haalaan. Takkasiitii daawwattootaaf kabajamtoota kiyyaa viidiyoo tanallee sanumarratti hin galakkisuu deemaa. Dhugaa rabbii an jaarsa kiyya kophaa tiyyaan fadaa. Dhugaa rabbii intalti san dhugaa rabbii silaan jira silaa yaman kana sanaa tana keessa jiraatte isii hin dhiisu ture. Jaarsa kiyya kophaa tiyyaan fadaa. Warri isin jaarsa namaa malee ni dhabdani. Dhugaa rabbii warri jaarsa namaa jala deddeeman kabajaa. Saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa dhugaa warri warreen koomantiin arrabsu jirta wallaahi haalaan arrabsaa malee maaliif jennaan irraa dhaabaa isiniin hin jiru dhugaa waan haalaan nama aarsaati. Tilfoona jaraa hin kaasanii gizee irra dawwalee isii irra gizeen dawwalee isin kaaftu gizeen isarra dawwalee isin kaasanii na aarsan haalaan na aarsanii. Takkasiitiin isinin jaa isinillee koomantiin arrabsaa malee dhaabaa isiniin hin jiru dhugaa rabbii koomantiin isin hundaa horkuttiin jira. Galatoomaa isinin jaa akkasumattuu intalati immoo jaarsa namaa jala laaf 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 jechuu dura yaman kottaa sanaa kottaa sanattiin isin fuusisa dhugaa rabbii atis yaman si yaman kana as jirta atis as jirta akkasumatee ammoo sanaa ol kottaa sanattiin isin fuusisa isin lachuutu okay akkasiin isinin jaa akkasumatee atis ammoo Nabiil waan waan fixattu fixadhu fixachuu baannaan naguma dulleetii tana jala deddeemaan oliniiti asitti ol kottu asitti si fuusisaa takkisiitti sin jaakee si galee dhugaa yoo fuutellee tana caaltu tanarra bareeddu yoo fuute anillee gammachuunis si fuusisaa maaliif jennaan akkasuma ta'e tanaa gadii kan hin fuutaati hin qaanfattu xiqqishollee mataa keeti fuufitti yaaddu akkamitti tanaa gadii fuutaatu. Ati qoyi fuudha feenaa ammaatu si keessa deddeemte maaliif jennaan na bira akka itti kuttee fi kiina namaan tana arku jiru walad tu si keessa maa deddeemte fuudha feenaa si hin fuusisu toltee bareechee si fuusisa maaliif jennaan tanaa gadiif si fuusisa tanaa oliitiin si fuusisa garuutu akkasuma ta'ee dhugaa rabbitu si keessa hin deddeemini sanaa ol kootu sanattiin si fuusisa. Tekkisiitiin siin jaa dhugaa rabbi akkuma agartanitti amma durallee viidiyoo lama dura moo sadi dura agartanii jirtanii miyyoota akkas niin deemadhee maarra jeen irra dalagu ture dhugaa rabbi sana akkuma taphaati jeetiin piraank jee karaa siif marraatti dhiise maaliif jennaan amma san hundaa yaadachuu jira inni kun waan garaa isaa keessa jiru malee waan yaanii waan biraatiif akkanan ja'uu jeetiin ammaan tana keessa yaadu jira akkasiin isin jaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenyaa viidiyoo tana sheer godhaa ibde dhugaa bis yaanii dhugaa dhugaa maal narraa dhabdeeti ta fuudhuu deemtus dhaluma akka xiyyaati maaliif jennaan sannaa hungeessuu dhiisi gaa'ii ta fuudhuu deemtu illee dhaluma akka xiyyaati qoy maal narraa dhabdee na dhibdi dubbiintu wallaahi dhugaa rabbi hedduu takka na aarsu jirti. Isin jaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa obboleessi mucaa adeera isaa tos keessa jira dhiima tana dhufe mucaan illee hin turre dhugaa rabbi mucaa ittillee dawwaleetiin jira ittillee himeetiin jira mucaa wajji haasofnee jirra. Mucaan ni dhufa inshaallah taamayyee ni dhufa naan jee dhugaa fiidiyoolee kanneen irraa maru ta'a obboleessi isaa mucaa adeera isaa sanirraa illee fiidiyoolee marree wajji haasofnee kanneen isiniif maru ta'a fiidiyoolee daawwattootaaf kiyyaa gizee mucaan dhufellee irra dawwallee yoo nu jalaa kaase yoo nu jalaa hin kaafnellee nasiiba irra dawwallee wajji haasofnee waan isaan nuun jaan laallaa inshaallah waan na faana turtaniifillee galatoomaa isin jaa daawwattootaaf kabajamtoota kiyya na dhibdeen haalaan na aarsite dubbiin tuni tekkisiitii isin jaa daawwattootaaf kabajamtoota kiyya galatoomaa jechuudha kanaaf galatoomaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.